Jaalala fakkeessee onnee kiyya hate. Ani maqaan koo XY kan hin jedhamu, kanan dhaladhe godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuu keessatti yeroo ta'u, barumsa koo kutaa 1 hanga 8s magaalaa Saqalaattin baradhe. Anis fedhii kootiin barumsa addaan kuteen biyya alaa deemu malee jedheen maatii koo waanan rakkiseef, maatiin kiyyas fedhii koo naa guutanii anis biyya ambaatti ni male. Biyya yeroon turetti barumsa kiyya hordofuu malee waa'ee jaalalaa yookiin hiriyaa qabachuu waan tokko waan hin beekun turre. Haa ta'uutii biyya ambaa ergan deemee booddee karaa toora miidiyaa hawaasummaa karaa Feesbuukii mucaa magaala bifa isaan akka nama hawwatu tokko waliin hariiroo keessa seenne. Mucaan kun haalli dubbii isaa nama jireenya fuulduraaf kaayyoo guddaa qabu fakkaata. Baay'ees akka na jaallatu natti hima. Ogummaan jecha afaan isaatii soqamtee lafa hin buutu. Yeroo fuulduratti karoorsu nama har'arra taa'ee waggaa 15 hanga 20tti jiraachaa jiru fakkaata. Haaluma kanaan anis innis jaalala keessa seennee yeroon an onlaayinii irraa isa dhabu mataatu na dhukkuba. Innis yoo na dhabe nagaa hin argatu. Maatii koof dur torbeetti si'a lama sadii kanan bilbiluufii ture, ergan isaan hiriyyummaa qabadhee maatii koof dhiiseen bilbila qarshii kootti guuteen hiriyaa koof si'a baay'ee bilbila ture. Isaaf otoon bilbilii yoon bule keessi koo na jeeqama. Hojiinis natti hin tolu. Haalli deemsa keenyaas jireenya waliin jiraachuuf karoorri keenyi caalaatti cimaa dhufe. Ani isa malee, inni ana malee jiraachuu akka hin dandeenye waliin haasa'uu jalqabne. Erga kana waliin murteessannee booddees waantota gara fuulduraatti mana keessa ittiin jiraannu karoorsinee ammumaa hojjechiisuuf irratti dudubbanne. Innis haaluma kanaan otoo jirruu kan meeshaa ittiin jiraannun hojjechiisu qarshii ergii naan jedhe. Anis keessa kootti wanti kun jireenya koo fuulduraatti waanuma naaf hin hafnedha jedheen tole jedheen hanguma inni qarshii na gaafate maqaa isaatiin hin erge. Ani jaalala qulqulluu onnee dhugaadhaan waan hin jaalladheef hin nagana yookiin yaada isaan jijjiira jedheen homaa waa tokko shakkiin hin beeku. Jaalachuun koo lafa kanarratti inni ana nama jalqabaadha. Hiriyoonni koo bara kana jaalala qarshii malee jaalalli dhugaan hin jiru yeroo isaan naan jedhan jaalattanii hin beektaniin jedhaani. Akkuman qarshii ergeefiin haalli isaa guutummaa guutuutti natti jijjiirame. Iimoo, Waatsaappii fi Feesbuukii isaa irratti suuraawwan shamarran garaagaraa maxxanfachuu jalqabe. Anis suuraawwan kunneen kan eenyuutii jedheen yeroon isa gaafadhu, gaafii kan obboleettii koo, gaafii intala daadaa koo jedhee na goyyomsuu jalqabe. Ani ammas dhuguma se'een suuraan kun kan fira isaati jedheen laphee kootti namane. Nama biraas anarratti jaallata jedheen guyyaa tokko homaa shakkeenis hin beeku. Haa ta'u malee garuu dhugaan ni qallatti malee hin cittuu akkuma jedhan, mucaan kun asuma biyya Dubaay keessaa hiriyaa akka qabuu fi isheetiin illee jaalala dhugaa otoo hin taane qarshiidhaaf akka inni ishee jaallatu hiriyoonni koo harkaaf harkatti mirkaneessanii sagalee isaa naa fidani. Anis guyyaa kanaa kaasee isarraa addaan hin cite. Hiriyoonni koo yeroo hedduu waa'ee isaa yeroo natti himan lakkii sobdaniitii yookiin inaaftaniitii jedheen guyyaa baay'ee isaan waliin wal loleera. Onneen koo jalqaba isaaf waan banamteef ammayyuu baay'een isa jaalladha. Haa ta'u malee garuu wanta an hin yaadne waan narratti raawwateef jaalalaaf abdiin qabu narraa kute. Yaadnii fi qalbiin koos na cabe. Sababa isaatti maatiin koollee guddaa natti muufatani. Yeroo ammaa kanatti namni waa'ee jaalalaa yeroo natti kaasu jechuma isaan jaalladha malee ani jaalalaaf bakka hin qabu. Abdiis irraa kutadheen jira. Deebi'ees hin na qabata jedheen yaaduus hin danda'u. Isin yaa lammii koo jireenya jaalalaa koo akkan sirreeffadhuuf yaada keessaniin na gargaara. Dhuguma jaalala hundumaatu akkas immoo kan koo qofaatu akkas ta'ee hafe? Jaalala fakkeessee qarshii narraa barbaacha onnee kiyya hate. XY Saawud Arabiyaarraa nagaatti. Anarraa maltoota maqaa koo, anarraa maltoota maqaa koo, dhageetti gaafadhu warra koo beelu beelu. Ashamaa, akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24? Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessanii fe'ate jechaa, guyyaa irraa xalayaa obboleettiin keenya maqaa ishee ibsachuun barbaanne nuuf ergitee isiniif dubbiseen hin ka'a. Obboleettii keenya Saawud Arabiyaa irraa xalayaa kana nuuf erguu keef guddaa galatoomisiin jecha, kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee haala isheen yaada nu gaafatteen komentii jalatti Kallattii yaada keessana qoodanii fi kabajaan isinin gaafadha. Egaan akkuma xalayaa armaan duraa irratti argitan, mucaan kun obboleettii keenya kana waliin jaalala cimaa keessa erga seenanii booddee qarshii inni gaafatee qarshii sana erga fudhatee booddee guutummaa guutuutti itti jijjiiramee jira. Jaalalli jalqabaa hedduus nama miidha. Guutummaa guutuutti dhugaa jedhamee waan fudhatamuuf namni kanaan dura dursee jaallate faayidaadhaaf yookiin akkuma obboleettiin keenya jette qarshiidhaaf nutti siquu ni danda'a. Yeroo kanatti lapheen onnee jaalala dhugaa barbaadu sirriitti isa dhugumaan ni miidhama. Miidhaansaa kunillee yerootiin kan daanga'u ta'uu baatee dhiyoota yookiin waggoota dheeraadhaaf wantoota jireenya keenya gara fuulduraa qajeelchan irratti gara biraa irratti illee akka nuti abdii kutannu ni taasisa. Kan obboleettii keenya mudates kanuma. Jalqaba irratti namni isin jaallatu yookiin isin waliin hariiroo uummachuu barbaadu akka yaada dhuunfaa kootti nama ofiin of danda'e ta'uu qaba. Maaliif yoo jettan, maddi galii kan argamu karaa nama tokko qofaa yoo ta'e booddee rakkina keessa waan nama buusuuf yeroo qarshii laannus ta'e namaaf erginu of eeggannoo cimaa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Keessumaayyuu obboloonni koo dubartootaa biyya Arabaa keessa jiraattan wantoota hedduu asii argaa waan jirruuf namni jaalala keessa isin seensisee qarshii ergaa isiniin jedhu booddee rakkoo cimaarra waan isin buusuu danda'uuf maallaqa itti dafqitanii hojjettanii argattan kana haala laayyootiin namatti otoo erguu baattanii ergaa isiniif hin qaba. Lammaffaa irratti karaa toora sooshaal miidiyaa yookiin Feesbuukii, Waasaappii, Vaayibarii nama kamiyyuu kana dura isin hin beekne hariiroo jaalalaaf yoo kan isin gaafatu yookiin isin kaadhimmatu ta'e of eeggannoo cimaa akka gootan isinitti himuun barbaada. Jalqaba irratti namichi kun kan isin bira dhufee gaaffii jaalalaa isiniif dhiyeessu biyya hambaa jiraachuu keessan baree, akkanumallee hiriyaa akka isin hin qabne hiriyoota isinuma waliin jiraatan irraa adda baafatee qoratee karoorfatee waan dhufuuf of eeggannoo keessan kanarratti akka cimsitan kabajaan isin hin gaafadha. Inni sadaffaan obboleettii keenya biratti maatii isheellee akka isaan isheetti mufatan sababa hiriyaa kanaatti obboleettiin keenya nuuf kaastee jirti. Kun immoo kan inni ta'uu danda'e sababa yeroo hedduu maatii isheef dhiistee hiriyaa ishee kanaatiif bilbila bilbiltudha. Otoo dandeessanii nama jaallattan yookiin ittiin of amantanii ta'e, isin biyya hambaa jiraattanii inni immoo as biyya keessa kan jiraatu yoo ta'e, hinumaa otoo danda'amee maatii keessan waliin wal beeksistanii maallaqas ta'e wantoota gara biraa ergitanii fi karaa maatii keessanii dursa otoo raawwattanii isaaf illee achiin akka ga'u otoo gootanii, kun filannoo amanamaa fi hiriyaan keessan ija hawaasaa maatii keessan jalaa akka hin baane waan godhuuf amantummaa keessan daran kan itti cimsudha. Obboleettii kiyyaaf dhaamsa gara biraa dhumarrattan siif dabarsuu barbaadu, jaalalli kan jedhamu sirriitti dhuguma ni jira. Haa ta'u malee garuu jaalalli gosa lamaatu jira. Tokkoffaan kan maalummaa, qabeenyaa fi eenyummaa irratti hin hundoofne, lammaffaan immoo kan haala irratti hundaa'ee nama qabatudha. Jalqaba jaalalli ati jaallatte namichuma kanallee waan hin beekneefati jaalala haalaa fi sababa irratti hin hundoofnedha. Otuu eenyummaa keessa wal beektu ta'ee yookiin dursitanii nama kana waliin wal beektu ta'ee jaalalli kun jaalala filatamaa ture. Haa ta'utii garuu hiriyaan kee kun faayidaa waan sitti dhiyaateef milkaa'uu hin dandeenye. Kan inni si jaallate jaalala lammaffaa haala irratti kan hundaa'e yookiin qarshii qabaachuu kee, biyya alaa jiraachuu kee irratti xiyyeeffannoo godhatee kan si bira dhufedha. Inni gara biraan dhiirri eenyuyyuu haa ta'u suuraa kamiyyuu profile picture godhachuu kan danda'u kan obboleessaa yookiin kan adaadaati jedhamee gonkumaa hin amanamu, sirriis miti. Haga yoonaatti ani nama suura obboleettiisaa yookiin suura firasaa profile picture isaa godhateeru nama argeen hin beeku. Isin obboloonni koo shamarranii gara biraallee hiriyaan keessan akkas jedhee yoo isin goyyomsaa jira ta'e kun waanuma ta'uu hin dandeenye waan ta'eef daftanii otoo isarratti bartanii baay'ee natti tola. Yeroo tokko tokko shamarran tokko tokko jaalala keessa yeroo waliif amanamuuf gulantaa barbaadan ani suuraa kiyya atis suuraa kee profile picture godhi jedhanii yerootti gaaffii wal gaafatan waan jiruuf, nama jaallattan yookiin nama amantan suuraa profile picture yoo gootan homaa rakkoo hin qabu. Garuu nama isin boru waliin hin deemne tokko toora fuula Feesbuukii yookiin profaayilii gara biraa irratti maxxansuun gaarii miti. Hariiroo keessan gara fuulduraatti dhufu fayyaa kan hin qabne gochuu waan danda'uuf yoo xiqqaate haga isin waadaa waliif galtanii qubeelaa walii fiitanitti suuraa profaayilii hagam utuu wal jaallattaniyyuu walii waliif profaayilii keessan irratti kaawwachuu baattanii gaarii kan ta'u natti fakkaata. Maaliif, jaalalli yeroo tokko tokko haalaa fi fageenya irratti waan hundaa'uu danda'uuf miironni duubatti nama deebisuu danda'an yeroo yerootiin qorumsa ta'uu waan nu danda'uuf, qorumsa sana kan darbuu fi darbuu hin dandeenye immoo muraasa waan ta'eef kana irratti xiyyeeffannoo akka laattan asumaan. Kabajaan isin gaafadha. Egaan kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee yaada obboleettii keenya jajjabeessuu fi jireenya ishee gara fuulduraa irratti jaalala sirrii horattee hiriyaa gaarii fi maatii gaarii akka dhaabbattu akka gorsitaniinii kabajaan isin gaafachaa, atis obboleettiin keenya yaada wanti sammuun keessatti himuu fi yaada kana walitti qabadhuuti murtee mataa kee erga murteeffattee booddee hariiroo jaalalaa borsi eeggatuuf sammuu kee banaa akka gootu asumaan kabajaan isin gaafadha. Haga yoonaatti.